Hordoftoonni TV Araaraa akkuma beekamu dhuga ba'umsi waldaa Araaraa kuni egaa nama ajaa'iba. Namni manuma taa'ee torbanii gara torbaniitti fayyina lakkoofsa hin qabne fayyaa amma qobaa koo dubbisee fixuyyuu dadhabee irraa gammeen na gargaaruu dhufee jira. Kanaaf ammuma dandeenyu ammayyuu lama taanee hin finnamini taraa taraa dubbifnaa jechuudha. Aadde Alamituu Laggasaa biyya Sulultaarraa ani dhala dhabee ture yeroo lamas ulfinarraa ba'ee ture. Garuu gara waldaa Araaraa dhufee namni Waaqayyoo raajiin Masarat naaf kadhatanii mucaa argadheeraa. Kanaaf Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhaniiru. Aadde Kabbabush Itichaa biyya Orroo Guduruu Shaambuurraa ani yeroo dheeraaf dhukkuba aasimii dhukkubsachaan ture. Karaa TV Araaraa yeroo namni Waaqayyoo raajiin Masarat warra dhukkuba aasimii qabaniif yeroo kadhatanii anis mana koo taa'ee TV tuqee wajjin kadhadhee yeruma sana dhukkubni aasimii narraa badee. Kanaaf Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhaniiru. Obbo Margaa Warquu Arsii Asarlaa irraa Waaqayyo karaa nama Waaqayyo raajii Masarat abjuudhaan natti mul'ate waan guddaa naaf godhe. Innis tokkoffaa namni Waaqayyo raajii Masarat abjuudhaan natti mul'atanii naaf kadhatanii bilisa baate ittanaan jedhan dhukkuba asmii waggaa 14 irraan bilisa ba'e. Lammaffaa haati warraa koo isuma namni Waaqayyo raajii natti mul'ataniin mataa boo waggaa 7 irraa bilisa baate. Sadaffaa daa'imna koo irratti waan akka alarjikii yaa'ee ture. Isuma raajiin yookaan namni Waaqayyo natti mul'ataniin mucaan koos alarjikii sanarraa bilisa baateetti. Anis Waaqayyoon galateeffadheeraa, isinis Waaqayyoon nu galateeffadhaa. Obbo Araaraa Caalaa Awwaash irraa karaa TV Araaraa yeroo namni Waaqayyo raajii Masarat kadhatan abbaa koo wajjin kadhadhee TV harkaan tuqe. Dhukkuba asmii waggaa 30 irraa bilisa ba'e. Kanaaf Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhaniiru. Aadde Sukkaaree Geeta'uun Horroo Guduruu irraa kadhata guyyaa 40 keessatti yeroo namni Waaqayyo raajii Masarat bishaan Araaraa irratti kadhatan anis mana koo taa'ee wajjin kadhadhee dhugeen dhukkuba asmii waggaa 6 irraa bilisa ba'ee ani fayyeen jira Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhaniiru. Aadde Bittoo Falmii Gujii Lixaa irraa Waaqayyo waan guddaa naaf godhe karaa TV Araaraa yeroo namni Waaqayyo raajii Masarat bishaan irratti kadhatan anis manuma koo taa'een dhugee dhukkuba garaachaa waggaa 18 irraa na dhukkubaa ture amma bilisa ba'ee fayyeen jira Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhaniiru. Aadde Almaaz Baayisaa Beneshaangul Gumuz irraa karaa TV Araaraa yeroo namni Waaqayyo raajii Masarat bishaan irratti kadhatan anis manuma koo taa'een bishaan irratti wajjin kadhadhee dhugee dudda kutaa waggaa 3 irraa na dhukkubaa ture amma bilisa ba'een jira anis Waaqayyoon galateeffadheeraa, isinis Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhaniiru. Obbo Qalbeessaa Mul'isaa Buraayyuu irraa Waaqayyo karaa nama Waaqayyo raajii Masarat waan gurguddaa naa godhe. Innis dhukkuba waggaa 15 na dhukkube. Raajii Masarat abjuudhaan natti mul'atanii dugda koo tuqanii ati amma kaastee bilisaa naan jedhan achii ka'een dugda koo naa fayye. Gara biraa kalee ji'a 3 walitti aansee na dhukkube. Yeroo muraasaaf ol jedhee gajjechuu hin dandeenye. Yerooma sana isumaan na keessaa ba'e. Anis Waaqayyoon galateeffadheeraa, isinis Waaqayyoon nu galateeffadhaa jedhaniiru. Jaallatamtoonni TV Araaraa Waaqayyoo eebbisee biyya keenyaaf kennee addunyaaf kennee akkam jirtu fayyaa keessanii nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Inspektar Gammachuu Abbabaa magaalaa Beddelleerraa TV Araaraa baay'een hordofaa nan jaalladha. Haa ta'uyyuu malee mataan koo baay'ee na dhukkubaa waa hubachuu dadhabee yoo xiqqaate waggaa 15 ol ta'uu narra ture. Kanumaa osoon rakkadhu Waaqayyo Gooftaan maccaa gaafa guyyaa 12 ji'a 10 bara 2012 halkan irribaan yookaan abjuu keessaa dooktara isaa biyya keenyaaf kennee raajii Masarat taayyenatti dhufanii rakkoo koo kana na gaafachuun akkasuma si'a tokko na keessaa ifataniin irriba keessaa dammaqee yoon of ilaalu nagaan ta'e
ergasii kunoo nagaa koon jira amman dhufee dhugaa ba'utti Waaqayyoon na galateeffadhaa jedhaniiru. Dhibee waggaa 15 ol rakkise ilmi Waaqayyo abjuu keessa raajii fakkaateetti dhaqee bilisa isaan baase. Maqaan isaa Waaqaaf lafarratti haa ulfaatu. Akkasuma ani maqaan koo Mulugeetaa Baqqalaan jedhama. Biyyi koo magaalaa Buraayyuu irraa. Dhuga ba'umsi koo mucaa dhiiraa waggaa 1 ji'a 6 qaba. Innis dhukkuba saayinesii fakkaatee ukkaamsaa hirriba keessaa hafuura baafachuu dadhabsiisaa. Manni yaalaas foon funyaan isaa keessatti biqiluu danda'a yookaan qoonqoo isaa keessatti duuduu danda'a jedhanii shirooppii dhugamu gosa 2 kennaniif. Guyyaa tokko raajiin karaa foddaa tiiviitiin wayitii kadhatan. Haati manaa koo bishaan qabattee raajii waliin kadhattee mucicha obaaftee ofiifis dhugde. Isheenis dhukkuba saayinesii irraa bilisa baatee mucaan keenyas kanumaan fayyee. Kanaaf Waaqayyoon isa dhala koo naa hiike guddaa naa galateeffadhaa jedhaniiru. Haleluuyaa. Aadde Simboonee Beekaa Meettaa Walqixxeerraa. Waaqayyo waan guddaa nuuf godhe. Innis karaatii fi araaraa yeroo namni Waaqayyo raajii Masarat bishaan irratti kadhatan nuyis wajjin kadhanne abbaan warraa koo garaa bokossaa waggaa 3 irraa baay'ee kan itti dhiphachaa ture. Si'uma sana of keessaa dhabe. Waaqayyoon galateeffanneerraa. Waaqayyoon nu galateeffadhaa. Obbo Gammachuu Booru Gujii Lixaa irraa karaa tiifii araaraa yeroo namni Waaqayyo raajii Masarat kadhatan wajjin kadhanne tiifii tuqeen humni wayii na darbate na kuffise. Yeroon achii ka'u dhukkuba waggaa 12 miilla na nyaate. Mana yaalaa hundumaa dhaqee waan tokko furmaata argachuu kan hin dandeenye battaluma sana of keessaa dhabe. Ergasii fayyaa kooti. Waaqayyoon nu galateeffadhaa jedhaniiru. Obbo Addunyaa Dhugumaa Naqamte irraa karaa tiifii araaraa yeroo namni Waaqayyo raajii Masarat kadhatan wajjin kadhadheen tiifii tuqeen dhukkuba asmii waggaa 5 irraa na dhiphisaa ture irraa bilisa ba'eera. Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhaniiru. Ani maqaan koo Alamuu Sabbooqaan jedhama. Kanan jiraadhu magaalaa Finfinneedha. Dhuga ba'umsi koo dhukkuba asmii waggaa 6 kanan rakkachaa ture. Raajiin Masarat karaa foddaa tiifiin ituu kadhatanii an amantiin foddaa qabeen duukaa kadhadhee dhibeen sunis na keessaa ba'ee amma fayyaa koodhaa naa galateeffadhaa jedhaniiru. Akkasumas aaddee Muluu Xurii jiraattuu godina Shawaa Kibba Lixaa kadhannaatii fi araaraatiin guyyaa 40 kadhatamaa ture. Amantiin isin waliin kadhadhee karaa foddaatii fi kadhachaa osoo hin jiruu mucaan koo dhibee toonsiliif funuuna yeroo dheeraadhaaf rakkachaa ture irraa bilisa waan ta'eef Waaqayyoon naa galateeffadhaa. Duraan dursee nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u jechaa raajii Masaratiif hojjetootni waldaa araaraa hundumaaf. Ani maqaan koo Abbabuu Burruusoo godina Wallagga Lixaa Aanaa Jaarsoo. Egaa dhuga baatiin koo kan armaan gadiiti. Inni tokkoffaan bara 2009 waldaa araaraa abbaa warraa koo wajjin kadhachuuf dhufeen ture. Raajiin faan sanyiin keessan facaasaa jennaan utuu manni keessan jijjiiramuu agartu jedhan. Ameen ameen jennee amantiin fudhannee galle. Utuun turiin manni keenya jijjiiramee itti aansuun immoo manni kan biraa tokkotu itti nuuf dabalamee isa kanaaf Waaqayyoon nu galateeffadhaa jedhu. Manni ni duris jijjiiramee manni kan biraa lammaffaanis ijaaramee Gooftaan galata lakkuu isaan baachise. Kanaaf naa galateeffadhaa jedhu. Obbo Wadaajoo Nugus Buraayyuu irraa Waaqayyo waan guddaa 3 naaf godhe. Karaa tiifii araaraa yeroo namni Waaqayyo raajii Masarat kadhatan anis wajjin kadhadhe. Tokkoffaa dhukkuba garaachaa waggaa 5 irraa na fayyise. Lammaffaa dhukkuba kintaarotii waggaa 10 irraa na fayyise. Sadaffaa haati warraa koo dhibee morma waggaa 1 ishee dhiphise irraa yeroo namni Waaqayyo raajii bishaan irratti fayyite. Anis haati warraa fayyaadhaa Waaqayyoon nu galateeffadhaa jedhaniiru. Aadde Dinqaayyoo Guddataa Horroo Guduruu irraa Waaqayyo dhibee garaa garaatti na fayyise. Yeroo namni Waaqayyo raajii Masarat bishaan irratti kadhatan anis bishaan buufadhee wajjin dhuge. Tokkoffaa
dhukkuba gadameessaa waggaa 12 Waaqayyo na fayyise. Lammaffaa dhukkuba garaachaa waggaa 9 itti dhiphachaa ture irraa Waaqayyo karaa TV araaraa yeroo namni Waaqayyo raajii Masarat kadhatan wajjin kadhadheen bilisa ba'een jira. Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhaniiru. Ani maqaan koo Alamuu jedhama. Kanan jiraadhu godina Booranaati. Wanti naaf ta'ee kadhannaa guyyaa 40 kadhatamaa ture. Isinii wajjin kadhachaa ture. Dhukkuba toonsilii deddeebi'ee na rakkisaa ture. Gaafa guyyaa dhumaa yeroo raajiin bakka jirtanitti dhukkuba kamirraayyuu bilisa ba'a jedhanii anis amiin jedhee fudhee ganama yeroon hirribaa ka'u dhukkubicha ofirraan dhabe. Galanni Waaqayyoof haa ta'u nan fayyee Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhu. Akkasumas ani maqaan koo Lalisaa Moosisaan jedhama. Jiraataa godina Shawaa Lixaa Aanaa Jibaat magaalaa 5 kan ta'e haati manaa koo Daawwitee Addunyaa kan jedhamtu dhukkuba garaachaatiin qabamtee ji'a tokkoof rakkachaa turte. Mana yaalaarra deddeebites fayyuu hin dandeenye turte. Gaafa guyyaa 24 ji'a 9 2012 yeroo raajiin Masarat Taayyee gaara araaraarra bishaan araaraa qabatanii kadhatan isheenis iskiriinii TV qabattee bishaan mana jiru buufattee kadhannaan hordofuudhaan yeroo dhugdu yeruma sanatti balaqqamsiisee hooqqisiisee dhukkuba garaachaatiin rakkachaa turte irraa bilisa taate. Galanni Waaqayyoof haa ta'u Waaqayyoon isa hundumaa danda'u nuu galateeffadhaa jedha. Sanyiin jedhama magaalaa Amboo irraa miilli koo koomee irraa ol na waraanaa na gubaa ture. Kophee kaawwachuudhaaf na dhorka. Miilli koo baay'ee deemuus dhaabachuus na dadhabsiisa. Kilinika dhuunfaas hospitaala Referaarii Amboos deemee yaalamee garuu fayyuu hin dandeenye. Sana booda haati manaa koo dibata yookaan zayitii waldaa araaraa naa fidde. Na dibde. Nan fayye. Galanni Waaqayyoof haa ta'u Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhaniiru. Aadde Carraa Buraayyuu irraa wanta ajaa'ibsiisaa Waaqayyoo naaf godhee innis bobbaa koo jalatti yookaan karaa isaan shindibeetii ba'an na dhiitee waggaa 8 manni yaalaa na dadhabe. Yeroo namni Waaqayyoo raajii Masarat kadhatan iskiriinii tuqee wajjin kadhadhe waan akka ija bunaa fakkaatu na keessaa ba'e. Yeroo sanaa kaasee fayyeera. Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhanii dhugaa ba'aniiru. Nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u jecha ani maqaan koo Aragguu Mootiin jedhama. Kanan jiraadhu magaalaa Naqamtee ganda Duwwaa 2. Bara darbee dhukkubsadheen ture. Baay'ee waan na dhukkubuuf naman itti madhu nan dhabe. Utuun kanaan jiru halkan raajii Masarat nama keessaa harkaan na tuqanii Waaqayyo si fayyiseera naan jedhan. Yeroon hirribaa ka'u dhukkuba koo hin jiru. Achumaan bade. Waaqayyoon naa galateeffadhaa ani amma fayyeen jira jedhu. Duraan dursee nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu jecha ani maqaan koo Girmaa Jamaal jedhama. Godina Shawaa Lixaa magaalaa Amboo irraa. Gochaa Waaqayyo naaf godhee karaa TV araaraa bishaan gaara araaraa buufatanii isinis warri mana keessan keessa jirtan nu faana kadhadhaa jedhanii bishaan mana keessanis buufadhaa jedhanii yommuu kadhatan anis bishaan mana kootii buufadhee yeroon bishaanicha anis amantiidhaan dhuge. Yeroodhuma sana saayinsii waggaa 8 na rakkisaa ture na balaqqamsiisee na keessaa ba'e. Ani amma fayyaa kootii Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhaniiru. Maqaan koo Baayisaa Gurmeessaan jedhama. Kanan jiraadhu Hararge Lixaa magaalaa Ciroo. Yeroo baay'ee karaa TV araaraa maatii koo wajjin hordofaa yeroo isin namootaaf kadhattan haati manaa koos iskiriinii tuqxee daa'imni kun dhiira naaf haa ta'uu jettee kadhatti. Kanaan dura immoo ogeessi yaalaa durbaa mucaan garaa kee keessaa naan jedhaniiru. Kana duwwaas miti. Opporeeshiniin malee hin deessuu pooseshiniin mucaa keetii sirrii minii naan jedhan. Mucaan garaa koo keessaas dhiiratti naa jijjiirame opporeeshiniin ta'uun hafee daqiiqaa 10 keessatti danda'e. Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhanii dhugaa ba'aniiru. Gooftaaf galata jabaa fida. Mucaan ishee durba ture dura. Ogeessi yaalaa durba mucaan garaa kee keessaatti hin jedhe. Isheen immoo iskiriinii TV araaraa qabattee mucaan garaa koo keessaa dhiiratti geeddaramuu jette. Kana duwwaayyuu miti opporeeshiniin diinsanaan jedhanii pooseshiniin mucaa kootii mataan isaa sirrii minii jedhanii. Okay. Amma dhiira ta'e. Amma dhiira ta'ee fi opporeeshinii malee daqiiqaa 10 gidduutti deesse jettee dhugaa baate. Waaw, gooftaan keenya dinqiidha. Ammasii Aadde Tsaggaayee Girmaa kanan jedhamu godina Qellem Wallaggaa aanaa Jimmaa Orroo kanan ta'e amma immoo magaalaa Naqamtee kanan jiraadhu
waanan dhugaa ba'uu barbaadu itti fufee wanta Waaqayyo naaf godhee baay'eedha. Isa keessaa muraasan dubbadha. Guyyaa gaafa 9 ji'a 6 bara 2012 ciniinsuun na qabee utuun cinqamuu bulee oolee galgala immoo sa'aatii 11 yemmuun turuu dooktariin akkan opereeshinii ta'u natti himee sababni isaas mucaan guddaadha waan jedhameef kanaan booddee namni ollaa kootii bishaan araaraa naa fidee gaafan dhuguu utuma dooktariin akkas jedhee afaanii hin fixin ani mucaa ilmaa kiiloo 4 nagaa koo nan da'ee kanaan Waaqayyoon naa galateeffadhaa maqaansaa Beekaa Sanyii jedhamaa jedhu. Ciniinsuun irra oolee irra bulee dooktoriin opereeshinii gochuudhaaf sa'aatii inni bira ga'utti ollaan immoo bishaan araaraa dhaqanii obaasanii Waaqni araara godheef mucaa kiiloo 4 nagaadhaan da'ani galata argatu gooftaan. Ani maqaan koo Bashaatuu Tasfaan jedhama. Kanan jiraadhu magaalaa Finfinneeti. Bara 2009 irraa eegalee daa'ima godhachuuf baay'ee hawwaan ture garuu milkaa'uu hin dandeenye. Baay'ees na dhukkuba ture. Gara mana yaalaa deemee yeroon ilaalamu gadameessi kee bishaan kuufatee waan jiruuf qabachuu hin danda'u. Akkasumas infekshinii kalee qabdanaan jedhanii manni yaalaas kanaaf ni gargaara kan jedhu hundumaa qoricha waggaa tokko guutuuf naa kennanii ittumayyuu dhukkubni natti caalaa deeme. Anis namoota gara waldaa araaraa kadhannaadhaaf dhufan argeen suura kootti kennee naa kadhachiisaa jedhe. Garuu waa'ee dhalaa argachuuf jedhee itti himuu sodaadheen kaleetu na dhukkubaan jedhe. Namni suura koo itti kennee gaafa dhufanii warri ijoollee barbaadan kottaa gaafa jedhanii osoon itti hin himatin Hafuurri Qulqulluun rakkoo koo isaaniif ibsee bakka koo bu'anii kootii isaanii baasanii akka nama daa'ima baatuutti baatani. Suura koo irratti irra ka'anii anaaf kadhachiisan. Gaafa galanis zayitii araaraa naaf fidanii dhufanii sana booddee anis zayitii araaraa sana qadaada isaatti buufadhee hanganni dhumutti guyyaa guyyaatti dhuguun eegale. Osoon hin beekinis garaatti na afee ji'a tokko booddee gaafa mana yaalaa deemee ilaalamu ulfa kan ta'e natti himan. Anis baay'ee gammadee Waaqayyoon galateeffadhe. Kunoo amma waggaa isaatti Waaqayyo mucaa durbaanaaf kenneera. Waaqayyoon guddaa naa galateeffadha. Waaqayyoof galanni guddaan bara baraan isaaf haa ta'u jedhu. Ameen. Akkasumas ani maqaan koo Caaltuu Warquun jedhama. Kanan jiraadhu godina Wallaggaa Lixaa Aanaanolee Kaabbaati. Dhugabaatiin koos bara 2010 gaa'ela dhaabbadhee marsaan laguu koo ji'a 7ffaan sirrachuu didee na rakkisaa ture. Utuman kanaan jiru Guraandhala 2011 gara waldaa araaraa dhufee raajiin yeroo isaa kan qabee gadhiisuuf waamicha godhanii achan ba'ee isaanis akkas jedhanii waan baattanii jirtanii ushururuu jedhaa kunis diraamaa isaa hamma hojjettanii waggaarraa immoo mucaa ilmaa jedhanii. Anis amantiidhaanii achi ba'ee raajiin nu tuqanii guyyaa sanaa kaasee dhiigni koo akka bishaanii lola'us narraa dhaabbatee Waaqayyo na yaadatee anis waggaa isaatti bitootessa 22 bara 2012 Waaqayyo mucaa ilmaa naaf kana fakkaatu naaf kennee kanaaf guddisaa Waaqayyoon naa galateeffadhaa. Maqaan Waaqayyoo bara baraan haa galateeffamu. Wanti namatti ulfaate Waaqayyoof salphaadhaa jettee footoo mucaa ishee ergiteetti mucaa ishee boqqolloo fakkaata sirraati. Gooftaa Yesuus waggaa isaatti dhala dhiiraa baachise. Haleluuyaa. Waaw. Maqaan koo Saajin Galaanaa Kumalaan jedhama. Magaalaa Finfinneen jiraadha. Dhukkuba koronaan qabamee bakka tursiisaan ture. Haa ta'uyyuu malee raajiin Masarat bilbilaan yemmuu naaf kadhatanii dhiigaaf hadhooftuu na balaqqamsiisee dhukkubni kun na keessaa ba'ee maatii koo faana 7 kan turre amma fayyinee mana keenyatti galleerra Waaqa nuu galateeffadhaa jedha. Koronaa vaayirasiin qabamee Saajin Galaanaa Kumalaa maatii isaa wajjin lafa turtii ture. Bilbilaan gaafarraa ifatamuu hadhooftuuf dhiiga wal bakee balaqqamsiisee koronaan keessaa ba'e. Ergaa seexanaati wanta ta'eef keessaa ba'ee amma Saajin fayyee maatii isaa wajjin footoo maatii isaa wajjin ergeera. Fayyee galee mana isaa jira. Ulfinni Waaqaaf lafarratti maqaa isaatiif haa ta'u. Akkasumas
Ani maqaan koo Ayyaantuu Maatiyos jedhamaa kanan jiraadhu magaalaa Finfinnee yoo ta'u, gochaa Waaqayyo naaf godhee hedduu keessaa muraasa dhugaa ba'uun barbaada. Innis an yeroo baay'ee dhibee garaachaatiin rakkachaan ture. Mana yaalaa garagaraas deemeera, fayyuu hin dandeenye. Beetasaattaa Takla Amaanot hunda isaaniiyyuu deemeera, garuu fayyuu hin dandeenye. Guyyaa tokko halkan abjuudhaan raajiin naaf kadhatanii guyyaa 3 walitti fufanii naa kadhatuu turan. Kana booddee anis gara waldaa araaraa deemuun murteesse. Kunis bara 2011 ji'a 7ffaa keessa dhufee toora kadhataa irratti raajiin yemmuu naaf kadhatan afurri du'aa gadhiisi jedhanii yemmuu ifatanii na kuffisee achiin booda ergan galee nan fayyee dhibee garaachaa himadhee hin beeku. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Ameen. Duraan dursee nagaan Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Ani maqaan koo Taarraqeenyi Jaallataan jedhama. Kanan jiraadhu magaalaa Amboo. Dhuga baatiin koo akka armaan gadiitti itti fufa. Tokkoffaa baruma kana keessa sadaasa gaafa 18 balbala koo duratti kufee lukni koo miidhame. Ji'a 3 baay'ee rakkachaan ture. Gara waldaa araaraa deemuuf erga murteesse obboleessi koo magaalaa Finfinnee jiraatu ture naaf bilbilee itti himadheen bishaan dibataa siif fideen dhufaa naan jedhe. Innis akkuma jedhe naa fidee dhufe. Miilla koo kanas dibadheen nan fayye. Lammaffaa mucaan koo caafii narma isheetii dhukkubsatee bishaanuma dibataa kanaatti dibattee isumaan fayyite. Gaafa Gimboot yookaan caamsaa 23 bishaan gaara araaraa irratti gaafa kadhatan bishaan mana keessan keessa buufattan anaa wajjin kadhadhaa jedhan. Anis akkuma isaan jedhan buufadhee wajjin kadhadhe dhugee battaluma sanatti waan akka oomachaa wayii ol guuree ana keessaa ba'e. Dhukkuba waggaa 30 ol na rakkise ture hindaarotii ittiin bilisa ba'e. Karaa tiifii araaraa Waaqayyoo baay'ee na gargaare. Waaqayyoon naa galateeffadhaa. Anis Waaqayyoon galateeffadheeraa jedhu. Alamuu Dachaasaan jedhama. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa magaalaa Saqalaa kanan jiraadhu. Ilma obboleessa kootii Daawit Takkaalaa kan jedhamu umuriin isaa waggaa 17 kan ture. Dhaloota isaatii jalqabee gurri isaa ni malaa ture. Ani immoo qoonqoon koo na dhukkuba. Yeroo baay'ee mana yaalaa deemee kanan dadhabee obboleessi koo magaalaa Naqamtee zayitii araaraa naaf erge. Zayitii araaraa naaf erge guyyaa tokko taa'ee qormaata barattootaa barreessaa utuu hin jiru raajii Masarat dhukkubsatoota dhukkuba garaagaraa maqaadhaanii karaa foddaatii fi araaraa osoo kadhatanii jiraniin warri gurri keessan mala'u duudaan gurri keessan hin dhageenye jedhanii utuu kadhataniin arge. Mucaan obboleessa kootii zayitii araaraa gurra isaatti cobsee gurri isaa sun yerooma sana bilisa ba'ee amma nagaa isaatii Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u jedhaniiru. Tole, nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Fannaayyee Amaanu'eeliin jedhama Buraayyuurraa. Dhuga ba'umsan qaba guyyaa gaafa 11 ji'a 6 2012 waldaa araaraa dhufeen ture. Anis yeroo sana ulfaa manni yaalaatti taa'umsi mucaa keetii sirrii miti naan jedhanii turanii. Gaafas bishaan gaara araaraatiin tajaajiltoonni garaa kootti naaf naqanii gaafa mana yaalaa deemee sirrateera naan jedhanii Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhu. Maqaan koo Deebisaa Iyyaasuu Abdataa jedhamaa jiraataa magaalaa Buraayyuu kanan ta'e. Waaqayyoo wanta inni naaf godhee dubbatamee dhumuu hin danda'u. Garuu keessaa waan tokkon dhugaa ba'uu barbaada. Mucaan koo Oromiyaa Deebisaa kan jedhamtu olmaa daa'immanii bara 2009 guyyaa 10 ji'a 2 magaalaa Buraayyuu galchee osoo barachaa jirtuu guyyaa tokko osoo taphachaa jirtuu miilli isheenni gara bitaa cabee hospitaala biyya keessaa Phaawulos Xuqur Ambassaa bakka itti hin geessine hin jiru. Akkasumas malaan miilla ishee waggaa 2 irraa hin cituu hin dandeenye osoo ciifteetiif araaraa hordofaa jirtuu guyyaa gaafa 12 ji'a 3 bara 2012 guyyaa raftee osoo jirtuu raajiin Masarat abjuu koon dhufee adda koo tuqee fayyiteetta naan jedhee jettee natti himte. Sanumaan malaan waggaa 2 dhangala'aa ture irraa citee lukki ishee cituu hin hafee isheenis ni deemti. Waaqayyoon naa galateeffadhaa. Abjuudhaan raajii Masaratiin argitee mucaan waggaa 6 dhiphattee Waaqayyo naa fayyisee jedha.
miilli ishee irraa citu jedhamee ture. Miilla cituu irraa ishee fayyise ilmi Waaqayyoo. Maqaan isaa Waaqaaf lafarratti ulfaatu. Maqaan koo Xurunesh Dafaan jedhama. Yeroo darbe waan guddaa Waaqayyo naaf godhe dhugaa ba'een ture. Ammas yeroo darbe utuu namni Waaqayyoo Raajiin Masarat Taayyee karaa foddaatii fi eebbi kee qabame gadi adhiifamu jedhanii kadhatanii anis wajjin kadhadhee eebbi koo waggaa 3 qabamee ture. Waaqayyo gadi naaf lakkise. Isinis naa galateeffadhaa. Hangafa eebba koo isa jalqabaa gadhiifame immoo hojii mana isaatiif TV Araaraatti galcheera. Ammas amma dandeenyu yoniif manni koo babal'isuu wangeelaa bukkee isin bukkee hin dhaabbannaa jedhu. Ani maqaan koo Eebbisee Gadaafaan jedhama. Iddoon jireenya koo magaalaa Moojoo irraa. Yeroo darbee maallaqan qaburraa gara akkaawuntii TV Araaraa irratti dhangalaase. Raajii Masarat eebbifamaa jedhanii nuuf kadhatan. Anis karaa foddaa TV Araaraa ameen jedheen amantii guutuudhaan fudhadheen ture. Waaqayyo dachaa waan na eebbiseef Waaqayyoof naaf galateeffadhaa. Ani maqaan koo Taaddaluu Nuguseen jedhama. Godina Shawwaa Kibba Lixaa magaalaa Walisoo irraa. Oolmaa Waaqayyo karaa zayitii yookaan dibata araaraa naaf oolee dhugaa ba'uun barbaada. Innis akka armaan gadiitti ta'a. Obboleessi koo dhalatee waggaa 3 afaan hiikkachuu dide. Zayitii kana yeroon afaan isaatti dibee afaan isaa hiikame. Akkasuma obboleettiin koo miilli ishee madaa'ee torban 3 baannee gadi baafne baannee ol gashina. Utuu kanaan rakkattu zayitii kana yeroon itti naqu guyyaa 3 gidduutti fayyite. Waaqayyoof galanna ta'u. Ani maqaan koo Xurunesh Daggafaan jedhama. Naqamte ganda duwwaa 3ti. Yeroo darbee waan guddaa Waaqayyo naaf godhee dhugaa ba'een ture. Amma yeroo darbe utuu namni Waaqayyoo Raajii Masarat karaa TV Araaraa kadhatanii eebbi kee qabamee gadi siif dhiifama jedhanii kadhatan. Anis wajjin kadhadheen eebbi koo waggaa 3 qabamee ture. Waaqayyo gannaa dhiisiseera. Anis Waaqayyoon galateeffadheera. Isinis Waaqayyoon nu galateeffadhaa. Ani manni koo hojii babal'ina wangeelaa hojjechuudhaaf tumsa simbira dhaabannaa jedhu. Ani maqaan koo Mirreessaa Leencaa jedhama. Godina Wallaggaa Lixaa Aanaa Oomaarraa. Wanta ani dhugaa ba'uu barbaadu obboleettiin koo Hawwiin Leencaa kan jedhamtu dhukkuba garaaf dhiibbaa dhiigaan rakkachaa turte. Anis adoolessaa keessa bara 2011 gara waldaa araaraa fidee Waaqayyo araara isaa isa dhuma hin qabneef obboleettii koo dhukkuba garaachaaf dhiibbaa dhiigarraa bilisa baaseera. Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhu. Akkasumas maqaan koo Addisaalem Wadaajoon jedhamaa kanan jiraadhu magaalaa Naqamteedha. Waldaa araaraa dhufe akka anaaf maatii koof kadhatamuuf gaafa guyyaa 8 ji'a 2 bara 2012 dhufee bulee kadhachiifadhee galee paartinarii TV Araaraas ta'ee galee guyyicha raajii yommuu kadhatan abjuun gadhees gaariis abjuachuu dandeessuu jedhanii akkasumas macaafa Daani'el boqonnaa 1-12tti dubbisaa soomaaf sagadaan akka kadhannu nutti himan. Deebitanii dhuftanii dhugaa baatu jedhan. Dubbatanii anis erga Waaqayyoo nama isaa karaa Raajii Masarat nutti dubbatee fudhee galee guyyaa muraasa booda guyyaa gaafa 12 dafinoo galgala gara facaasaatti bari'u abjuudhaan mucaan koo Marsii Mooyii namoota baay'atanii jiran biratti ituman ilaaluu of biraan dhabe. Sanaan booda osoon barbaaduu namoonni inni gidduu isaanii ture suni boolla tokko keessatti arginee naan jedhan. Yommuu isaan baasanitti dhagna isaa irraa bishaantu coccoba. Akka waan boolla bishaan keessaa ba'ee fakkaata ture. Afuurri isaa keessa hin jiruu ture. Sana booddee kanatti yommuun hirribaa dammaqu abjuu ta'uu isaa hubadhee baay'ee lapheen koos na dhiphachuu jalqabe. Akka waan dhugaa ta'e keessi koo nagaa dhabee kanaan booda turtii ji'a 3 booda konferensii hafuuraa waldaan araaraa qophaa'e sana hirmaadhee oolee bulee dafinoo isaatii 9ffaa irratti goromsi haroogaan tokko bakkeedhaa deemtee gara dallaa keenyaa keessatti seenuu dhufte. Yommuun sagalee dhaga'ee gadi ba'u goromsi sun mucaa koo Marsii Mooyin lafatti kuffiftee garaa isaarra ejjettee dhidhiitti. Akkan isaan abjuu kootiin arge sanatti namoonni yaa'anii iyyanii abjuu kootiin iyyaa tures iyyeen boo'ee du'eera jennaanis garaa kutannee hin oolles hin jiraatas kan hin jedhamne Waaqayyo naaf oolchee Waaqa Raajii Masarat Taayyee naa galateeffadhaa. Waaqayyo umurii dheeraa isiniif haa kennu jedhu. Ameen. Dhuga ba'umsi guddaaf jabaan guyyaa irraa namoonni garaa garaa mana taa'anii araara Waaqayyo isa dhuma hin qabnerraa hirmaatan
isinis lafa jirtanitti ajajeera dhuga baatee jiraataa fidaa dhuga baatee jiraataa fidaa dhuga baatee jiraataa fidaa humna dhiiga Yesuusin ajajeera. Ameen, ameen, ameen.